caaltuu kana akka niin qe'illee na beektu akkan sa'aatii 24 caaltuu faarsullee ni beektu garuu gidduma ishee qeequu dhufe dhugaa rabbi maaliif beektani namni tokko erga horii ofii fudhatee qabeenya ofii fudhatee mirga guutuu qaba garuu obboleessa mana hidhaatti ka dararsiisaa jiru Muktaar otoo hin taane caaltuudha maaliif caaltuun otoo deemte obboleessi Muktaar hin baha akkamitti jedha fakkeenyaaf ka horii kana ooffate caaltuudha waan ta'eef caaltuun deemtee agtee namni qabeenya ooffate ana inni bahee aniif Muktaar akkuma jalqabnetti xumurannaa osoo jette obboleessi Muktaar hin bahaa jechuudha amma isheen horii ofii fudhattee hillim dirgim cillim jettee okatte fakkeenyaaf amma isheen okatte qabeenya ofii fudhattee Muktaar gaafa haadha manaa isaa abu obboleessuma ofii qabsiise amma namni badii qabu eenyure caaltuudha jechuudha caaltuu qeequuf miti beekadha maaliif okachuu maaltu fide ergi qabeenyi hankooti Muktaar keessaan qabu jette caaltuuni okachuu maaltu fidere walumaa galatti komentii barreessaa turtan hin beektus yaadattus ogeeyni haa ta'uti akkuma ta'utti inni jiraate obboleessi isaa har'a maal jedhee caaltuuni mana wayii tokko jalaabattee viidiyoo hojjetti baadiyaa jiraattu magaalaa jiraattu bakka isheen jirtu hin beeku jedhe Saidoo itti mee jechuudha Saidoon amma borna naqaa jedhee jira haa ta'uyyuu malee namni tokko qabeenya isaa ooffatee deeme okachuu maaltu fide Muktaar bakka waa'ee Muktaar itti dhiisaa bakka Muktaarii an dhugaa rabbii isinitti Muktaar bakka sammuun keessaa badee jira naf fakkaate indee namni obboleessi maal jebeektu har'a inni jaartii barbaadaa hin jiru mucaallee barbaadaa hin jiru qabeenyuma barbaadaa jira horii barbaadaa jira je akkuma ni viidiyoo kiyya keetti yeroo hunda maal hin jeeni innumti obboleessa haa baasu malee horii sana hin binnaafi hin jedhu dhugaa rabbii haa bitamuuf hin binnaafi horii sana hin binnaafi innumti obboleessa haa baasu malee Saidoo illee har'a maal jedhe erginni qabeenyaaf akkas ta'e horii sanaaf akkas ta'e horii binnaafi jedhe bakka horii deeme waan ta'eef horii binnaafi horiif jedhee obboleessa ofii mana hidhaatti darara baay'ee takka ulfaata annamni tokko akkamitti akka yaaddan hin beeku kana idonno garuu hin abaarina namoonni Muktaar akkas yaa godhu sanas yaa godhu bushaati immoo milkaa'ii Saidooti milkaa'ii jettanii sumeessuutuma jira hin ariifatiin hamisin yeroon akkasiniin jedhu waan irraa hubattu jedhee yaada maafliif akkas jette intalli kuni maaf jirti maaf hin ariifatiin nuun jetti ji'aati ofitti hin xalaa of ilaalaa takka maaliif yeroo tokko miira keessa galee namni akkas yaa godhu ala kanarraa siyaa kaasu jettan hin jedhiin akkas maaliif mee obsa xumura isaa yookaas immoo booda isaa hin argitu waan ta'eef obsa tasgabbaaha badii akka caaltuu hin qabdu barree jirra garuu immoo Muktaaris caaltuus badii haa qabachuu malee abaaruu hin qabdanuu jechuudha obboleessi Muktaari akkamitti obboleessa ofii baasuu dadhabee namoonni baay'een akkana jettanii inni baasuu hin danda'u ka baasuu danda'u caaltuuni okatte mee amma inni kun obboleessa ofii hidhee gara magaala ofii deebi'ee taa'ee akkamittiin baasani dhugaa nama ajaan namni tokko qabeenyaaf jedhee obboleessa ofii kachallee buusee deebi'ee yeroo magaala taa'u akkam nama dhibu dhugaa rabbiis ni dhibu ani baay'ee takkan ajaa'ibee haa ta'uutii Saidoo hedduu haa galatoomu akka walitti obboleessa isaa akka mana hidhaatii baasu guyyaa boruu Saidoon dubbatee jira ani mimmaan qabachuu dadhabeen dhugaa rabbii akka obboleessi isaan jedhutti ani obboleemu ijoolleen isaa hin boosii namni bira hin jiru obboleessi yoo baay'ee takka garaa inumaayyuu namni sun garaa nama nyaata obboleessi Muktaar sun dhugaa rabbii Muktaar kun akkuma isin jettaniyyuu Muktaar kun kabajaan beeku dhugaa rabbii kuni kabajaan beeku maali kun maal ta'eera dhugaa rabbii fayyaan qabu maali kun jedhaan dhugaa rabbii innaa akka Saidoon bor deemee baasu abdii qabna shaala rabbiin isaa haa gaaru maaliif hin beekamu diduus danda'a Muktaar garuu irra caalaa Saidoon Muktaarin barbaadu osoo hin taane caaltuu barbaadu bayeessa ture maaliif ofii qabeenya ofii fudhattee okachuun hin danda'amu dhugaa rabbii hin danda'amu waan feetan naan jechuu danda'in beektu an caaltuun qeequ garuu har'a hima ishee qeeqa
giddii mashee maal godhare jechi walitti immoo yaka waluma sodaannee caaltiyyeen akkasii caaltiyyeen miskiinaa jechaa turreemi har'ammoo likkii ishee itti madhuguma har'a caaltuutu badii qaba horii ofii offachuutti okee gammanneerra goota baga horii ishee offatte jenni maaltu immoo oksuu fide maal okatti ifaa ifatti baatee ani akkasii qabeenya kiyya akkasitti fudhee waan tokko waasi ilaallatu hin qabu obboleessa keemu mana hidhaatii baasii jettee mana seera agitee seera irratti isaa gaafatu ture kunis danda'ama. Caaltuun osoo hin badii duraa sinitti himattee turte akka amantaa keessanitti naa kadhaa wanti hundi akka naa mijatuu fi akka naaf milkaa'u siniin jettee turte egaa wanti sun milkaa'eefii ta'uu mala akka yaada kiyyaatti jechuudha waan sun milkaa'eefii miidiyaarra baddee ta'uu mala yaadda hina maaliif namni tokko namni waa hedduu itti milkaa'a waan itti milkaa'u sana dirqisitti immoo hin qabu garuu caaltuun osoo hin badiin dura himtee turte tarii yoo viidiyoo hojjechuu baay'ee amantaa keessanitti naaf kadhaa wanti hundumaayyuu akka rabbiin naa laaffisu qayeesha naa kadhaa ittee turte nutis kadhachaa fi turre waan milkaa'ee fi natti fakkaata isin shakkitanii akkam waan Dubaay deemteettanii shakkitanii amma na caaltuun Dubaay deemte namni ijoollee ni boora caaltuun Dubaay deemte caaltuun deemte namni ijoollee ni bu inni akkasii dhugaa rabbii Muktaar dhugumatti kutaa tokkoyyuu hin baranne yoo jenne nurraa hin fokkisu dhugaa rabbii kutaama tokkoyyuu miti abbaa caadaa nuti baranne sanayyuu hin baranne jechuudha Muktaar dhugaa rabbii maaliif otoo beekin haadha manaa isaa sana lafa seenu seenee lafa qotu qotee addunyaa kana galagashee baasuu qaba malee obboleessa deemee hidhuu maaltu fide yaake dhugaa rabbii obboleessa maal godhe obboleessi miskiintichi dhugaa rabbii garaa na nyaateeyyuu akka yeroo viidiyoo irratti argitu amma dhugaa rabbii nama nyaata nyaatee bulillee ittiin fakkaatan obboleessa dhugaa rabbii yoona kana ammoo maal fakkaate jira yoo laata dhugaa rabbii kanaaf namni badii qabu caaltuudha jedhan akka yaada kiyyaatti beeki maaliif namni tokko Muktaarumatti murteessitanii teessan Muktaar bichaa miti caaltuunillee badii Muktaar qofaatti isheenis badii qabdi qabeenya isheetiyoo itti namni ishee gaafatu hin jiru gaafa raawwatii namni na gaafatu hin jiru ashaffar jettee horii uffatte galte har'a arge obboleessi hidhamee immoo maaltu okachuuf ergi hanshee ta'e ergi Muktaar keessa isheenis badii qabdi Muktaaris badii qabaa jechuudha bakka obboleessi hidhamee kanatti lachanuu badii godhatan caaltuun duraan badii hin qabdu ture garuu obboleessa Muktaar isheen baasuu dandeessi osoo akka feegootani namni baasullee ishee malee hin jiru dhugaa rabbii isinitti baasuu dandeessi garuu beekaa ibooftee akka inni hidhamee taa'u ka go'e caaltuudha Muktaar hiisise isheen immoo akka inni hidhamee taa'u kan godhe immoo isheedha dhugaa rabbiisi otoo isheen agitee himtu baabur ganama ba'a kanaafuu kun an akka yaadde gumsa fakkaatu lamaan isaaniiyyuu jechuudha dhugaa rabbii lamaan isaanii yeroo obboleessa akkatti malee akka daramu isaaniif jedhee isaanii nyaatu hin dhuguu hin bashannanu tokko mana hidhaa ta'a maal jechuudha caaltuun hin teessi Muktaar hin ta'a ka badii hin qabne immoo hin hidhama maali seerra akkasii eessaa baheeyyuu dhugaa rabbii seerra akkasii hin jiraayi ka badii qabu ta'a ka badii hin qabne immoo dhugaa dabar inni badii qabu asiif achi deemee bashannan inni badii hin qabne immoo bakka bu'ee hidhama maali kun dhugaa rabbii nama ajaa'ibani jaarsaaf jaartiitiin obboleessa hiisisanii deema yaaqii deema baasaa lamaan keessanii dhugaa rabbii maal jechuudha dhokatanii mimmiliqxanii mucaan bushaan kudha eessaa barbaade isin baasaree ammasin ola kan